oro jalala gamana ole gama baruda kormi rabbi soda dana da barsa dorgami oro jalala rabbi soda dana da barsa dorgami wana make tarusa dorgami challenge san sigale se sagidele tibon abshir gidem boyni bare dakiya jetti osovate woy jirate abshir gidem boyni Wita takko tumeka taro dolini Makina gana kuno gideda nagarre. Why does he king? Allah kana meshan kuno. Remni rakesa nu galche meshan war kamilisu kapro jira kuno. Gariba jirana mol lava ol kanan zahiri bade bayani garningi bicha ve gatar. Dasi hata amma dasi follow godera kara wolin benu. Follow bicha kan ada duru goderan follow na ade bisu bicha na hayam Mumki haftami gideru fano sigal chati farsit. Ishakala tak kumari bazar ishakala tu mala off. Kumari balama gideru dasan. Allah. Kumpul ya dagaha borani dasi jalala. Kumpul ya dagaha borani. Ware badi kotu sababa lowani dasi jala. Ware badi kotu sababa lowani. Chila logu bate yamahan baire dasi jalala. Chila logu bate yamahan baire. Natu si jala taki yamahan taire bare dakiya. Natu si jala taki yamahan taire. Chila longu batui mahara male dasi jalala. Chila longu batui mahara male. Jalalinjaru nama tujara male bare dakiya. Jalalinjaru nama tujara male. Sabon tu takka ol galchi aslisha takkatti akka dhukke kaamne fata ummata goona. Kano jayyu kana miti wala la manal ga mujet ar walking de jet ko amake baro mal jira shakalo amma dasi shakalattemi amma kana kabi anaftami usigalcha kana kabi amma gara kai sani le sanu gara sani sani abdu ati jiddu ma kana kabi shashamanne ma oli Kala si gale hada abban jolla da abbat. Tormo sani kabi. Akastana wurra shashamanne mulu wali kabe farsa maka isate rabbi zigat. Shashamanne jirama nigada kabu abdu jalala. Shashamanne jirama nigada kabu abdu malen jiruna miwaga kabu abdu jalala. Abdu malen jiruna miwaga kabu. Disho godana ilungira bagarbi abdu jalala. Disho godana ilungira bagarbi. Giftara farsa akuma dihina rabbi abdu jalala. Giftara farsa akuma dihina rabbi. Kunamma jaiza ta'era akkenni ala tula wagat isum beka vetta kun ala tula la fa. Ajira mira kesa galala. Era kun akka ero argara. Ebada jalala shashiyo kokosa abdu jalala. Ebada jalala shashiyo kokosa. Warri achi hundinu hichi tadosa bare dakiya. Warri achi hundinu hichi. Isaaf jecha biyya muluu kabajuu qabna sigale. Abdu biyye. Agar ullaachuun kibiri aganyaallo akkasin jedhamada. Amaari falee gizee tamalaashay waraajii akkan didduu sanin fil. Ondi ke la molo to jako matro. Yes. Taate akkana. Kun kabirati. Dalagaan ati anaa kennamu bichaan laalin. Yoo siillee kenname dalagaan na oodhaan gizee sanuu mirqaana anaa si'iyyoo kenname mirqaana na dhufa sii galee. Baaroo jedhi kaayitiin baaroo feeti. Warra anaajinaati. Anaajinu maayu bakkee baaroo san. Maahi eessaa dhufu? Eenyutu tami maqaan isii eenyu qoy magadha ilaala. Maahi. Ahaa. Eessaa dhufte badaboo subhaanallah. Ayitiyaa nalaaloo natti wayya. Yoo isin nalaaltan anin fayyaa shufeera raddaate qabu wayyaa jedhi maayetiya. Abbaan kiyya baasee nan gatatu.
Maahiti ya yonti ya baaste. ما هي يا رب سالم Nangatatto badde warri maahi fahamattu jedheen garba. Badde warri maahi fahamattu jettaan garba. Mucuu keettaan garba. Abbaabbo warroota gara aadaa dubbisani. Anaa jina wa'anna dubbisani meqqanyaa biloonee buqqisani jedheen garba. أكارا Abbaabbo nalaaloo natti wayya. Yoo isin nalaaltan anin fayyaa shufeerii raddaatii qabu wayyaa. Abduun socho'aa dide. Abduun ammaa mirga. Tuqi Abduu jedheen garba. Tuqi Abduu tuttuqi melaalii tuqi Abduu. Irraa qurxummii fileencaa kanan dhabdu. Majarru hatteessa maja. Majarru warra waa kenne muluutu sin jedha. Majarru hatteessan jettaani bar. Abbaabbo naataa gara awwaa na assabe. Dabalaa gara awwaa na assabe mura jaalalaatiin isin qabee. Kulli namaattiin barama kun. Tokko lamaa miti. Abbaabbo dabalaa gara awwaa na assabe. أكارا Dabalaa gara awwaa na assabe ruha jaalalaatiin isin qabee. Jettee uummati mirqaanii amma taa'ee jira dubbii siin jedha. Haga akka namni waliin yaa'ee alaa kulli yaali maddii lamaanii waliin socho'u ganaa socho'umna siin jedha. أوه كما ترباتا والله قلت بر نقرر Isinii haa taatu jennee جري كان فارتي وندي ثاني كما ترباتا ما قلت akkanaa bar. Orootiyaa qimamoota faarsaa haga dhuma. أكارا Qimamoota faarsaa haga dhuma. Anaa oksijiin inti asimaa jettaan jara qimamoota kana jaaladha badaaslisha. Qimamoota faarsaa haga dhuma. Qimamoota faarsaa haga dhuma. Anaa oksijiin inki asimaa. Qimamoota mana madaamii kana bar sirba keessatti illee maal jedhaa ture beektaa? Garbuun asheeta dadaaliftee qamadiin bareedatiya. Garbuun asheeta muree magaaziinillee. Faatota teenna gubdee madaamiinillee bareedatiya. Faatota teenna gubdee madaamiinillee. Jarri garaana nyaatti beektaa? Keessatti garaana nyaatti dhuguma wallaahi dhugumaa bara. اتدري والله ما دانو تكابت اتدري Garbuun asheeta muree magaaziinillee faatee jaalala. Garbuun asheeta muree magaaziinillee. Faatota teenna gubdee magaaziinillee bareedatiya. Faatota teenna gubdee. مدامين الله Asii gadii hidda guuranii qarabaa faatee jaalala. Asii gadii hidda ما guuranii هي كما qarabaa. Sitti ulfaate faate hujiin araba bareedatiya. Sitti ulfaate faate hujiin araba. Gizee garii jarallee itti kaa'ama akka wayiitti waan jedhe dhageette. Jaartii kuweet erge horii gurguree tiktookarraa caffarti ilmaan dagatte. Wumaa bu'aa jiruu mana galabattee nabadde. Mammaasa keessa jiraa. Raaddi harreen firaa dhoofoo baratti yookaan biyyaan si gayaa mallaqa waa ergi ilmaan tanatti dubbiin badeera sirii badentaloo amma baddeerta siri mee waa wacii ergi kaa maskara mee kana tabsheen taberee jedhe gizee Itoophiyaa jiru suni. Gizee Itoophiyaa jiru akkasii malaan sadaqaa gaafadha sii galee. سيستمي صدقات Jawwaala guddaa gizee sani jawwaala kana qabatuu ture gizee Itoophiyaa jiru beektaa teetii jawwaala guddaa tiyya jawwaala qaqqatii qabadha ammaaf mataana guddaa galtootillee hima gudii argattaa jedhaa ture gizee sani. منصور اللي أبان كبينيا قدان في برد لا أرى شرّا بارين قبضة أو في مه Allah Mansuuri fa obboleessoo seera beekti rabbii kanaan xawaafa maqaan faarsu gajjalaa ba'e. إيش Bubbee walaa waltee goofaree yubakee Mansuu jaalala. Bubbee walaa waltee goofaree yubakee jaalalli haa naanna'uu dura haa dubakee Mansuu jaalala. Jaalalli haa naanna'uu dura haa dubakee jedhani. Mansuu Sirreeffatu abeen waan jedhi gizee kana
Komantiin Kamera illee sirreeffadhu. Kamera sirreeffadhu. Zoom irraa bahi kamera sirreeffadhu. Maan rabbi si godhe kaameraan irraa weessa jira karaatti baatirii gubbaa sanii oliinaa soolariin hin jiru badoo suutiin beektu ati wanni sirraa takka hin jiru kana. Beeke asin cinaa jirta ree cinaa jirta garaachatti as bahi. Akkana ammoo. Xiqqoo amma akkasitti. Xiqqoo irraa achi qamma sirkirra. Seera warra salaatuun uduu tolchaarta. No jechuun amma namoota gurguddaa dhufe kaa warra akka maahii fa'aa dhufe warra akka mansuur fa'aa dhufe si galee warri kuunillee gurguddaa. Maakii sirbaan baaseef dhageettee bannaati. Maakii oroo sirba baaseef bibar maakii Dhiisi jirtu warra asin jira dhiisi. Ka maakii caalu meeqa as keessa jira kun haftaamiiwwan. Jaartii nama maal goota bileenara ka fooqisi kennu. Eenyu sirbina amma ibalu jedhe. Tartiiba irra bichaa nu kaayaa deemaa rabbi si godhe. Tartiiba bichaa irra na darbaa deema. Tartiiba irra si kaa'e tartiiba irra akkami si kaa'a. Abduun miira keessa galeemi. Maahi irraa galtaa mansuurin. Mirgeemi maqaan galu abduun miira keessa galeet mubeen galeet eenyu tuun ta'urra abbiyyoo tuun illee kulli wanni galeera amma nama hedduu galeera miira keessa. Amma maahi sirbe maahi baaroo jedhiif. Abbo na laala jedha gare na laala jedha maahiin ogeessi marataroo jettaan badabbo jedhi abbo akki maahi shaatu simmararu akki maahi shaatu simmararoo galmee kiyya laala jedha maahiin ogeessi marataroo jedhe gorba. Socho ikamaa kenna garba baabura tu daaka shirikkiti maayikiya baabura tu daaka shirikkiti boodarra silaala milikkiti waan inni ol diigatu achi ilaalta milikkita shanaatti irraa dubbatta si gale abbo daa'ima maaltu nyaata daa'ima maaltu nyaata daa'imarratti qaxaroon barbaado harkarratti waan edansan agartee odoo lafa marre. Yoo nama dhaqqabsiisan masmaridaa akkasii gala. Abbo takka sheeku seeniin rabbiin jenne. Akkana. Takka nuuru seeniin rabbiin jenne ansujuu darraayu olin jenne baara rabbi meeshaa itti kenne. Isallee garuu hin jibbu beetta. Baara rabbi meeshaa itti kenne ta'an isa. Abbo takka nuuru seeniin rabbiin jenne. Takka nuuru seeniin. Rabbiin jenne bara rabbi meeshaa itti kenne. Abiyyoo naa jedhi jala kana koomantii bichaan gorba. Miira keessa galee barakaan Sheek Huseen dirree Sheek Huseen asna fakkaatti amma manni kun muluun keessa zooruuf taa'abbo. Abbo garaa danna waama amma kuno. Garaa danna waama amma kuno maayiyyoo na waame asoo jedha gorba. Abbo danfisanii qaayidaan hin tirtira. Daffisanii qaayidaan inkittiraa maakiyyoo bareeda nama biyyaa maayiyyoo bareeda nama biyyaa giiftaroonni guute asuu jira jettaan giiftaroonni wal gayaadha giiftarooti walit dacha'e siin jira waan walit guuraan hin beeku majarraa isaa abba hoo jedhi abbo na laaloo natti wayya na laaloo. Natti wayyaa. Gara Mansuur tani diyaaspoora miira keessa garaa jirtu Mansuurtu biyya keessa taa'ee waa gadhiisaa jira Mansuuritti tan. Na laala jedha Mansuur na laala jedha Mansuur yoo isin na laaltan anin fayyaa shufeerii raddaate qabu wayyaa jettee bada Mansuuroo kiyya si haat. Majarraa Mansuur jedhi jala kana barreessi harkaan lafa qabadhu kulliin kee. Majal jadi cadisi wanta kan dubbatin majar wa Mansur je ya salam jere Mansur qurtummi matakkatti bicha shaagati lafa ol ka'ee si faarsa akka diina doolarii facaase bar sisiri facaase mala kun doolarii facaara akkana isin Mansur kiyya haftaamin doolarii facaasa makina Mansuri karaa jira makina Mansuri karaa jira shufeeriin ilaaloo gara biraa jettaan abboleessu shufeerri ilaalu takkaa gara biraa makiinaa Mansuurii bar Mansur kiyya siya majala boru hateeru meeshaa yoo mudhisaara viidiyoo narratti yoo lafaa qayati yoo miira keessa galeetta samee
abba hoo jedheen abbaate abbaa jaraa nalaalo natti wayya akkana nalaalo natti wayyaa yoo isin nalaaltan anin fayyaa shufeerii roddoote qabu wayyaa qocaanuu ilmoo laalcha guddisa jettaan abbaate qocaanuu ilmoo laalcha guddisa jawweenuu ilmoo laalcha guddisa naa ta'a garaa waana dubbisa naa jedhaa galmee waana dubbisa naa jedhaa galmee waana dubbisa na yaamaa galmee waana dubbisa jetti jarateef. Baaroo sagalee itti isinii qayyara siin jedha amma adurreen naacha qabde ka ittiin deemtu garba dhiira duchiifte akka gootu arga eega nu duchiiftanis sochoona. Adurreen naacha qabde ka ittiin deemtu garba masuu duchiifte akka gootu arga masoo docheefte akka gootu arga duraan caatii kamaana amma shonkoora tarree shimalaanoof ammaleen deemtu harreen. Shimalano vamalen demtu harreen adurreen naacha qabde abbaabbaatan jaalatu ijoollee mana kanaa warra abbaabbaati abbaabbaa bar kunillee maja warra abbaabbaati bar amma aga abbaabbaat sii dhufu baxxuura tiree biitakaa wal keessa oofna amma shaayii fudhadha daqiiqaa takka qofa shaayii asiisa manzarri dubbiituu giseessan mirgaatte fur shaayii asiifadha amma eega hojii oodhi. Fukra ajaiba turfe gon. Warra asira jirun thani follow kora Dasi, Mubarak, Abdu, Mahi, Mansure, Arsicha, all of. Thank you so much. Kamale karani tu Arsi TikToking kab disire ezarute. Nama kuma jaake zar ke kuno. Ajala jerta. Doctor ka zindagatillah libada kalba nama kuma jaake zan gallale zerge. Hine rumte. Hello. Kamale. Sargatte gurbakana. Barbade videvar. Mal banat. Shana mo goda kuno. Ucham bareda shahi duge afur hava fatu. Waan jenne gaaf tokkollee beekta. Dhaamsa si dhaamee Ati amma goda ragata waan balleessin namoota gurguddoo biyyi qabdu si barate argite. Lammat waa balleessuu turee raga dhiise bar wallahi turee raga dhiise. Waggaa ga'ee raga waa dhabbashuu dhiise. Amma yoo xiqqaate namoota gurguddaa namoota babbaay'een si barate warra as hin beekne ka akka Dasii kun ka akka Maahii ka akka Mansuuree Arsicha Abduu namni as jala taa'e silaa namni 6,000 kun almost yoo xiqqaate nama 1,500 as seenee ba'ee warri kun gimmaashni warra duraan sin beekne parsantii 50 ol si galeemi. Akiid. Waan babbareeda malee dalagini akka yoo duraan waa balleessaa turaatillee anu har'uma si arge si galee guyyaa sadii moo afur anu eega si baradhe. Viidiyoo kee argeera si tolee sarchi jedhee si laale. Torbee dura akka. Laala awwaan takkan balleessu baydoo kiyya amma osoo haga dhumaatti ilaalte wanni nama aarsu tokko nama sirba kiyya malee nama tokkoon qeeqan sirba kiyya abbaaroo kiyya qofa oofadhaan. Mansuuree baaroo moo sirba feetaamaati kasi anna qaaqabu. Lakki an baaroon jaalla bara. Baaroo jedhi baaroo sirbi haraama shaayii dhugi geessi. Shaayi saamaayini qoy. Shaayichi zinjibila moo? Shaayii aannaniiti. Shaayi halibii miti wanni dhugamu wanni biyya kana dhugamu waan rabbisi godhati. Hiyyeessi maan rakkatee cillaafatee darbataa waan argatee jedhanati. Mu arge fuudha hiyyeessi maan rabbisi. Wow. Wama argettidha wanni kun rakkinnan qabu. Amma sirbaa miti baaroo fedha jedhaami Mansuur. Baaroo fedha jedha. Akkana ka Mansuur kanarra sochoofnaa. Sanirraa amma eega 70,000 ol gallee mirqaanni illee ta'e. Dubbeen tole amma. Waraabdan malee haga meeshaan miliqottaati viidiyoo bichaan irra darbuuf qophaayi itti faarsiti. Jilbiifannee baaroo faarsina giiftara kana kulli siin jedha. Ayye. Abbaaboo nalaalo natti wayya. Nalaalo natti wayya yoo isin nalaaltan.
Anin fayyaa shofeerii raddaatii qabu wayyaa jettiin barjara gaafataaniitu jedhaa bar. Daalee kiyyaa direentee magaalaa ililchite. Direentee magaalaa ililchitee jaalalli daraara. Biqilchitee jara ciqileentee ciqilchitee jedhani. Jara warri Sheek Huseen bari ol waamtee naasee keessatti barakteeniin daadhii Sheek Huseen itti biiftee marqa Sheek Huseen afaan keettee bar warri baara baaleen daalefu gaafas jenne bar dirree Sheek Huseenitti. Warri baara baalee hin daalefu warri baara baalee hin daalefu fedhu cooma nyaata fedhu baayisaa jazaa jara baalee naadammaysaa jetti. Abiyyoo itti jala kanatti koomantii yoo feete harkaan lafa qabattee siin jedhaa. Abiyyoo bichaatti majarru abiyyoo. Abbaabboo farri baara baalee hin daalefu. Fedhu cooma nyaata. Fedhu baayisaa jazaa jara baalee naadammaysaa jetteen abbaatiyya. Abbaabboo shufeeriin gara aadaa karaa jira. Shufeeriin Mansuurii karaa jira. Mansuuroon ilaalu. Gara biraa waa darbuuf ammallee bartirtira. Waa itti shakkana kana ammallee waa darbu. Majan abbaatee majan jedhi abbaatee harkaan lafa qabi abbii. Mansuur jedhi koomantii bichaan jala kana haga Mansuur leenca darbee lafaa uttaalu darasiitti siin jedha. Mansuur kiyyaa jedheen garba. Nalaala. Jedha Mansuur nalaala. Jedha Mansuur ogeessi marataroo. Anillee fooloo isaanii ofirraa deebisa. Majarruhaa isaanii anuu booyuu gaa'ee warri keenna du'e jetteedhanii. Kanami akkanaa fooloo nu godhe numaa rabbisu akka diina rabbiitti dabnee achukaayi. Abbaabboo daa'ima maaltu nyaata daa'ima irratti. Daa'ima maaltu nyaata. Daa'ima irratti qaxaroon barbaannu harka irratti waan kennuu heddan. Mana asili gizee mara oliin deemu kennuu heddan jala karaamuma fixa. Qaxaroon barbaannu eega qalbiin leenca si qabatte kajeelte dasii kanatti gadde bitti hareessu abbaalee leenca isatu gizee hunda kennuu jaalata. Leenca kenninaani yoo leenca xixiqqaa ta'e malee leenca guddaan kenninaa meeshaa baasa. Takkaa leenci natti deemu. Onneen na dhoohaa beektaa leenca akkana. Surree ofirraa qabdu. La na eegaatini. Leenca yoo meeshaa nu harkaa baasuu barbaadda wayi malee leencan tuqii. Meeshaa kuma torban ilaalaa jira deematti giftoroota maqaadhaatuma leenca kadhu baaroo jira maaltu beeka rabbii kana meeshaan bayu haa bayu kaameraa si cufaa. Ati kaameraa jaayiza ta'i waan rabbiiti qabu rabbi qaba dasima kana fuulana garma tokkotti gara ati eedatten na deebisi. Rooba biyyaa warra biyyaattu gara roobuun beekadhanii gara garaan seedatu na darbu. Gara dasii kana gaddeebi chirchaaroon kennin jedhin. Chirchaaroon barbaadu yoo dasi chirchaaroo si kennaara. Giiftiin isaa leenca ga'u ka'e. Waan gootu makiinaa diimaa akka reefi san dasii naa sochoosu isa deebi'ee dasii baasa. Leenca sii wayyaa siin jedhe leencuma sii wayya. Leenci kenninaan nama na fayyaa qabdaa meeshaa baasaallee sa'aatii takkan eegu maal taatatti. Jedhi ati baaroo waan jedhan ayyoo. Leenca kenninaan lubbumaa eegi ati anjabaala biraa lixa leenca keessa sodaadha maan rabbi gizee namni taaptaa walii godhee leenca walii darbu'an irraa siiqa. Oofi ati baaroo matee oof. Dasikiyyaa nalaala jedha dasi majan dasikiyya abbaate. Nalaala jedha dasiin ogeessi marataroo dasikiyya abbaate. Ukukkubee shofeeriin makiinaa ukukkube. Dasitu nalaala. Maramaree itti maqaa daana dhukkubee jedhi abbaate. Dasii kiyya abbaate. Dasii kiyya jedhe garba. Jedhi dasii jaalalli gara aadaa akkasanii leenca qaba jedhin abbaate leenca qaba ejjannoo sochoosiin bakka sanii. Ejjannoo sochoosu bakka sanii achirra dhaabadheera bakka dasiisanii xiqqii jedhu. Abbaabboo nalaala jedha dasi kiyya gorba
nalaala jedha dasiin ejjannoo sochoosuu bakka sanii achirma seegaa abbaatee kee ukukkubee shufeerri makiinaa ukukkubee nama 7,000 fooloo gadhiisaa jedhin afaan oromoo kee beetti beetta kiyya ingiliffatti Follow gora hundi keessatti fuuldura baay'ee sargu. كل نفر سوي فولو جديد اني تقدر عربي 100% اني تقدر عربي في العربي قني وتقدر في العمارنة وتقدر في السومالنة وتقدر كل لغة اني تقدر ملعب ما في مشكلة لو تبغى قني سوي هذا نفر فولو انا ما في مشكلة كل نفر كل شيء يقدر انا Kuma torbaata bitoo kotee ta'uu fi follow akka jaabaatti godhaa jiran. اكنا ابو اسني حاتات ما جروا هتيسن اباتي Abbaabbo nalaaluu natti wayya Oromooti isinii haa taatu abbo nalaaluu natti wayyaa yoo isin nalaaltan anin fayyaa ogeessa roddootee qabu wayyaa jetteen godhu na dhukkubaa dhaqe haakimii gaasaraa jedhe sirbatti deebi'a dasii kana gara silaa wayi. Eedda sibatti deebi. Na dhukkubaa dhaqe haakimii gaasaraa na dhukkubaa dhaqe haakimii gaasaraa dasiisinaa jedhanii dawaa jedhanaa isa haashaatti abbaate beekatee didikkaa kan majarru hatee abbaate na dhukkubaa dhaqe haakimii gaasaraa na Baay'ee dhukkubaa. sirbin ta'uu baaroo malee ta'uu siin jedhe ati miidhee sirbammaa deebi. Bar waan xiqqoo wayii dasii jedhuufi na dhukkubaa dhaqe haakimii gaasara dasiisinaan jedhani dawaan jaalalaa dhiyachi deebi'uufi ofirra gara galaa farfagoon deemu. Garuma baaroo kana baaroo keessaan baay'ee nama guddaa ijoolleen sirbitiin hin jenne. Boru sirbitaafi. Hayyee baaroo zoorraafi. Abbaabbo naata gara waana asabe. Akkana. Dasii kiyyaa naata dasiiwaa. Natti darbee miseejiin dasiilee na dhaqqabee na bira ga'e miseejiin kee habiibi galatuun tankisumatti. Dasii kiyyaa naata garaawaa na asabee barkennaan kan keellee na dhaqqabee qomana seene habiibii kiyya siyaa taate. Abbaaboo akka jette qaayidaa garagara akka jette qaayidaan. Gara akka jette qaayidaan gara dasii kiyyoo leenca darbe waannaa nama maraa jedhi takkaa leenca jedhe gara ajala namin dammasine leenca darbe waannaa nama maraa ittaan abbaate leenca darbe waannaa nama maraa leenca darbe waannaa nama maraa jedhen garba nalaalaa jedhe mubeeffa jettaani bar nalaalaa jedhamu bee nalaala jedhamu bee ruwaa jaalalaatii na dhukkubee laphee kana qabaa. Amma gara liqina xarafaa naa gadii kanarraan kan waan darbini jira haftaamiin guddaan diyaasbooran. Maqaa isaanii nafaan didaa baran achi. Articha kan jedhu kana articha. Maqaa ganda guutuu qaba articha. Akkana gorba arsiitiyya jettaani abbo dhaamolee waaressan iyyuu keessa baataaf ganaa xumurarra isa. Arsiitiyyaa nalaalaa jette arsiit.